Galatooma dhugaayye. Namni tokko emoji bochaa kan barreesse. Eegaa jiru ammaaf achi hin geenye eegaa jiru taap godhaa koppiliin godhaati. Intineedha. Emoji bochaan barreessinaani please. Siree reefu seenanii achi siree reefu seenanii. Siree reef seenu bakkaash. Siree reefu seenanii amma gahaa jiru waan ta'eef siree seenaniiru. Bakka. Kennoonii fi suuseenii iddoo namni itti walitti qabamee jiru asidha. Faffaca'amee jira maqaa wantichi tokkotti walitti qabatamee jiru. Okay, ish. Garamitti deemaa siin jedhani kenno gara Ee darbee mootu waan baay'ee ba'aa jiruu fi nikaan gara olii nikaan gara gadii wal kukkutee waan jiruu fi xiqqoomoo fageenyis jira iddoo isaan jiran jedhama waan jiruuf xiqqoo namni gara gaaddisaatti siqee waan dhaabbataa jiru malee namni jira. Okay, anan jedhu niu birartu naannoo niuti jedhamiti niu maalidha niu ni yuunivarsiitii jedhamu maalidha. Naannoo niu sana dhaabbannee jirra irratti. Bareeda akkasuma. Galatooma eebbifamaa ishee wali taap gochaa jirtan mallattoo tiiktookii wali kennaa jirtan hundi keessaniyyuu. Koppiliinkii kana 100 gaame. Koppiliinkii kana kennoo mi'uuti godhadhu amma intini jennutti 100 gaame. 100 gaa yeroo tokkicha. Ani taap wali mee. Koppiliink dhibbatti godhaa inni dhibba koppiliink bareeda manaaf. Taabiirrayyuu elaa akkaawuntii keessaniif illee koppiliinkiin bareeda rifireeshinii godha waan ta'eef. Koppiliink godha memberii ta'a koppiliink godha memberii ta'a. Dafa memberii ta'a manarratti 74 jedhu kana gattu qaatiif memberii ta'a yoo wallaaltan namoonni ishii dhabdanii jirtani. Memberii ta'a koppiliinkii oluma butaame dafa bareeda isinumaaf illee akkaawuntii keessaniif rifireeshinii godha waan ta'eef koppiliink gochuun nama rakkoo hin qabu. Dafaame harka keessa ilaalaa jira 55 irra jirtu harka ho'a. Abbaan Aggaa isa. Dafaame. Maal jetta jaalu? Kiyyaan eenyudha? Achi jira? No, achi hin jiru beekna. Lakki. Okay. Achi hin jiru. Namni achi jiru hoo jiraate rakkoon qabu nullee yaalaa buuna rakkoon qabu. Taap koppiliinki sheer godhaa hundi keessan yeroo tokkicha mee taabii kana 100 sheerii kana 100 gaa koppiliinkii. Koppiliinkii dafaati. 100 gaa. Koppiliinkii godhaa kan hundi keessan sirriitti yeroo tokkicha nama 2900 jirtu koppiliinkii godhaa. Yeroo amma sagaleen boochaa dhaga'amu yeroo namni iddoo sanatti qabame nu baasuu danda'a waan ta'eef koppiliinkii keessan jabeessaa. Koppiliinkii jabeessaa sirriitti 100 gaanii asoolee. Koppiliinkii jabeessaa. Obsaan nu eegaa daqiiqaa muraasa tafee baay'ee dhiyaataniiru kiiloomeetira muraasa 50 waan ta'e jedhanii. Yuunivarsiitii bira jirraa yuunivarsiitii biratti walitti qabamee jira namni jechaa jiru yuunivarsiitii godaa biratti jechuudha. Hundi keessan iyyuu koppiliinkii godha hundi keessan koppiliinkii 100 gaa sagaleen boochaa gaafa dhaga'amu nu baasa sii galee warri ingillee nutti laata waan ta'eef jechuudha. Soo kanaaf hundi keessan 100 gaa dafaati. Dafa. Warri achi kaampaasii warri bira jiranuu nama tokko galchuu dandeenya. Nama kaampaasii bira laalii galchina. Laaliin hin galchaa qoyi laalii argeera amma kaampaasii bira jirra waan jedheef hin galchinaani. 100 gaa ka dafa hundi keessan. Yeroo tokkicha 100 hundi keessan taabii dhiisatii koppiliinkii 100 nagaa 100 dafa. Nu baasa sagalee namaa gaafa dhaga'u tiktookiin hin jaallatu sagalee boochaa waan ta'eef nu baasa amma 100 gaa dafaati. 60 irra jirraa 40 tafa 100 gaani. Dafa hundi keessan namni 2800 kun 100 gaa koppiliinkii. Nu baasa beektaa sagalee namaa gaafa dhaga'u nu darbata yeroo tokkoon keessaa nu baasa. 100 gaa koppiliinkii sirriitti. Dafaani hundi keessan iyyuu qaqqabaa jiru waan ta'eef 100 nu gaani.
Dafa koppilinkii keessan sirriitti jabeessaa ka sirriitti hundi keessan yeroo tokkicha 100 gaani. Dafa hundi keessan iyyuu warri iddoo sana jirtan immoo daayirektii siin galchina waan ta'eef 100 gaa siin galchina rakkoon qabu. Dafa hundi keessan 100 nu gaani akkasitti eeyyeen 100 sirriitti dafaati koppilinkii godha koppilinkii qofa. Taaptaabii rakkoon qabu koppilinkii nu jabeessa 100 nu gaa 100 nu geenyan rakkoo tokkoon qabu sagalee namaa akka keessa nu darbanneef galgala argitan itti yoo ta'e sagalee boo'ichaa gaafa dhaga'u nu darbata kanaaf 100 gaa dafaati. Emoojii boo'ichaa daraa keessan please. Thank you galatooma yaadannoo yeeyye dubbadhu akkasumatti. Emoojii boo'ichaa please jalatti hin barreessinaa daraa keessan. Maaliifin gaggeessadhaa maatiin iddoo sana jiru waan ta'eef hundi keessan iyyuu jechuudha. Hundi keessan yeroo tokkicha. Dafa hundi keessan. Yeroo warri qabdan muut godhaanillee muut gochaan jira namoota. Namni tokko adaraa keessan emoojii boochaa adaraa keessan adaraa sanitti haa ta'u emoojii boochaan barreessina adaraa keessan. Maaliifin nu adaba waan ta'eef nu adaba karaa itti waa dabarsinu illee hin qabnu jechuudha adaraa keessan please miira keessa akka jirtan beekna garuu miirri keessanis kan keenya kan waloo keenyati waan ta'eef hundi keessan iyyuu emoojii boochaan godhina koppilinkii godha. Namni kaampaasii bira jiru eenyu amma barreeffadha lakkoofsa 7 eenyu kaampaasii bira hin jiru. Namoonni yuunivarsiitii bira iddoo namni walitti qabamee jirtan immoo kaampaasii bira lakkoofsa barreessa lakkoofsa 7 barreessa isin galchina. Lakkoofsa 7 barreessa isin galcha. Namni kun gurri isaa dhaga'u maaliif inni emoojii barreessitu? Mini maalat no? Hundi keessan iyyuu jechuudha. Adamaasuu achi jirta? Hundi keessan. Eenyu 7 eenyu barreessee torba. Kam ishiin natti bilbiltu moo narratti bilbiliin abbo? Ay namoota kuma tokko. Hundi keessan iyyuu. Koppiliink godhaa sirriitti koppiliink. Okay kaampaasii bira hin jirtu taanaan sin buusa. Koppiliink godhaa hundi keessan. Torban jedhe tokko hin jenne qo'ashee. Kaampaasii bira hin jirtu taanaan sin buusa. Seereera. Taap godha itti muddaa. Esti. Firoo gaafadhu godhaa hundi keessan sirriitti. Abeet. Firoo achi jirtaati. Eeyyee kunoo jiituun jira ol ba'aan jira jetti. Bira achi hin jiraa fi tan ba'aa jiraan adda tokko miti ko. Jechuun achumaan jira kaa isaanuma bukkee jechuukooti. Esti viidiyoo bani kaan laalla. Esh. Viidiyoo nu banii koppiliink godhaa warra iddoo sana jirtan koppiliink adaraa keessan. Emoojii namni tokko yoo adaraa keessan emoojii akka hin goone emoojii jedhamtu tokko akka hin barreessin. Emoojii boochaa tokko akka hin barreessin. Namoota iddoo sana jiran qofa yoo jiraatan ol seensifna. Falmi jira.
Sagaleen hin jiru jechaa jiru mee. Boonaa Sagaleen hin jiru. galchi yaadannoo boonaa gurbaa jedhamu maanni firoo gurbaan jedhamu dubbataan jiru. Okay. Jira. Ana biratti dhaga'amaa jira sagaleen kee warra jalaa jechaa jira malee. Eenyu jette acee kunoo galeera. Kunoo erge gurbaa. Na biratti dhaga'amaa jira. Na bira dhaga'amaa jira sagaleen kee. Dafaame. Dafa koppilinki godhaa kaajoo. Sagaleen nama waan nu baasuufi. Sagaleetu nu baasa innee too ishii. Sagalee waan nu baasuufi booda koppilinki 100 galcha. Yaa. Koppilinki sagaleen jira miti amma sagaleen jira. Sagaleen na bira jira. Hundi keessan koppilinki godhaa. Koppilinki godhaa hundi keessan iyyuu. Koppilinki godhaa hundi keessan. 100 nuuf haa galu. 100 gale sagaleen boo'ichaa akka gaafa dhaga'amu akka nun darbanneef isinii gale. 100 qaqqabsiisaanii. Koppilinki 100 gaa dafaati. Koppilinki 100 gaa. Dafa 100 gaani. Kuma 100 gaa. Iddoo tokko jiraan jedhu kun eenyudha koo inni kootu seenii. Gaaddoo eenyu gaasa gashaa. Gaaddoon achi jira. Okay, baga nagaa wanti isin gochuu qabdanu waa argu waa dhaga'uudhaaf waan akkana waan sagalee dhaga'uudhaaf akkaawuntiin akka nama darbu ni beektan. Kaleessa mana mubaarak keessan nu adabee ture. Cufti keessanuu koppiliinkii godha. Naqee abaaboo dabbadhu. Yaa koppiliinkii godhaadha. Cufti keessanuu jechuun waa arguu feetanii waa dhaga'uu feetanii namaa sirra jiru irra kajalaa jirtu waa arguudhaan muddama. Kanaafuu wanti isin gochuu qabdan koppiliinkii godha. Gaafa koppiliinkii gootan wanti isin laalaa jirtan wanti agarsiisaa jiran kun fudhatama qabaataa jechuudha nu darbuu hin danda'u. Gaafa koppiliinkii godhamee hundi keessanuu amma. Nagee abaaboo tokko darbadhu. Boona itti fufi dubbadhu. Akkasiiti hawaasa keenya waa hundaafuu waa wajjaan baafachuun gaariidha. Wajjaan baafachuudhaaf tasgabbii barbaachisa. Tasgabbiidhaan wanti kun onlaayiniidha. Miidiyaa irraa laalaa jirtan waan taateef wanti kun kaampaanii waan akkanaa kana nayyamu ni beektanii. Kanaafuu koppiliinkii gaafa isin gootan irra gaariidha. Akkasirraa nuun facaafne baariyaali manaatti akka gadi hin deemne. Dafaa koppiliinkii godhame koppiliinkii kana gara miiliyoona 100 jijjiira. Cufti keessan warra asirra jirtanii warra jala jirtanillee yeroo 5 qofa koppiliinkii godhame. Dafime warra koppiliinkii gochuu argaatiin jiran. Hundi keessanuu koppiliinkii godha. Waa dhaga'uu feetanii waa arguu feetanii waan qulqulluu. Dafaa koppiliinkiitti muddaa. Galatooma eebbifamaa nuyi edaa dhugaa rabbii achi bulle nuyi edaa achi bulle siqaa argaa gin isin sagalee boo'ishaalee tiktookii yeroo dhaga'u emoojii gaafa argu warningii kenna akka isaa kenne koppilingii godhaa taaptaap godhaa akka boonaan faan kee yaadannoon faa jedhanii hin agartu dhufaa jiru bukkee gaa jiru kennoon faan ni jiru suuseenis dhufaa jira. Daqiiqaa muraasa boodan ga'u beektanii daqiiqaa muraasa boodan ga'u waan ta'eef koppiliinki godha. Koppiliinkiin dhibbaa galu nu darbata isa dhugaa rabbiin siniin jedhan galgala mana mubaarakii hunda keenya iyyuu gadi haree sinii galeera yoo ta'e argitanii. Dafaa hundi keessan meerre nan dhabe barbaade naggasaafis ergeen qabachaa hin jiru. Baacaa babaa darbadhu sin galcha. Koppiliinki godha. Koppiliinki godha hundi keessan iyyuu. Koppiliinki godha. Emoojii boochaa akka barreessine namni kamiyyuu emoojii boochaa hin barreessina adaraa keessan emoojii boochaa namni tokko hin barreessina. Kanaafuu gaggeessaa obboleettii keenyati waan ta'eef hundi keenya iyyuu sagaleedhum kana akka ittiin dhageenyuuf hundi keessan iyyuu emoojii akka hin barreessine koppiliinki godhaa. Baacaa siif ergeera seeni koppiliinki godhaa 100 gaane 100